Yaaba qabdanii. Maal immoo barbaaddan? Waan barbaadne fayyada. Obboleettiin kee fayya qabdi? Obboleettii obboleettii akkam Fayyaa obboleettii kiyya abdi obboleettii kiyya farsaanii fi abdi isin dhukkubsinii obboleettii dhiigaan na danfa gute obboleettii attu kana ni keessaa fuutu obboleettii teessanuu dhabamaan godhe yoo atin nagee keetiin akkuma ati obboleettii teetii hadooddu kanattiin obboleessi kiyya farsaan na hadoochu jira obboleettii teeti obboleettii Maaliif isatti na hiikan duraan jalqaba? Yaaba kana. Ati maal obboleettii Oo, akkasii miti. Ni jaalatta obboleettii yoo jaalatte maaliif du'aadee sallamsiifta? Sallamsiite sheekaa keessanii naa kan. Na dhageeffadhu. Jawaa deebi. Hattuu yaa Shumaatee Keessan. wal keessaa Hattuu yaa qaban. Isaa wajjin wal keessaa qaban. Hiza koo wajjin. Bakka geessu. Nama bira taa'an dhabeenyi si bira taa'a. Hin taa'in bira. A'uuzu Hin taa'in billaahi. bira. Uummata dachii fi samiin irraa gartee abaaru jirtu. Funyaan isin qabatan addunyaan alamni hundi. Dhageeffadhu hin jedhe. Numaan warri addunyaan kun yaa rabbi Humnuma akkas nama gootanii qabdani. Humna akkas nama gootanii qabdani. Maame. Waan isin duuba jiru tana maan himne. Dhagee nagee obboleessa. Waan- wanni Nagee isin duuba jiru kun maal? barbaannaan Dubbii obboleessa baabaa kiyya. sisiidha. Nagee barbaannaan obboleessa kiyya hafarsaadhaati. Abdi obboleessa geelee kiyyaa yoo wallaahi illee soddaa kee sodda beektaa miti ati silaa illee sinjii soddaa beektu sinjii rahima beektu sanii miti illee silaa Isinii maqaa rahima beekaa? ati silaa rahima beekte abdi Atiisa ilmaan saba taatee dhuftee asii xinxinda taasa. Dalaguma xiyyaa miti wanni Dalagaa- dalaguma xiyyaa Maaliif dhalte dura? Maaliif dhalte? Eh? Caalaaf hin dhale gaa kan Caalaaf firiin najifame jedhu isa haa najisu rakkataan fuula azaabaa. Safirii yoo kam gootan? Firiin maaltu najise? Firiin xahara qulqulluu namaa. Ixaartanii Goota namaa. galteessanii. Firiin goota namaati qulqulluu namaa. Maammi mee eegannoo hin qabbaneessiiti. Bareedaa. Hoo bishaan kana dhugi yoo. Obsi bishaan hin dhugin bishaan dhugi. Hin dhugin bishaan kan jedhu bishaan kan nu shakka. Dhugmi Marii waliin quba qabnu tan aanaa fi atii fi kiraameen. Ee baay'ata. Firiidhaa hundi waliin quba qabnu san. Marii hin kam? beektu. Marii taa kam? Tawal Aboo isinii marii qabaa nama akka keessanii kana hojjetan Anaa fi atii fi firii fi geeleeti marii waliin qabna nu Laa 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 tana maqaballee isii roofin. Akka dhalaa taatu akka dhalaa Kara deemtuu dhabnaan akka dhalaa. marii hojjetee marii tam. Aadi nam tokko sintumu asirra jiwaadeen sintumu zakkoon sintumu Ambar waan godhu Namni badee tokko ni godhaati garuu mariin jirre marii godhu. Namaaf jiraatta moo ilma namaatiif jiraatta addunyaarra? Eenyu? Maaliif nu garagalta waan hojii dalayna nu afran Rabbii odoo beektu rabbii kiyyaaf hin jiraatu. kalaas doo maal nama sodaatta? Aadi marii ta'e nu jirtu jirta sirriidhaa Bara akkamsa sirriit qaba. Sirrii qabda immoo sirrii Maali sirrii kajeela? qabda. Gabaannaan Aboo isin warra gartee shufeera shayxaanaati marii harkaa Miti moo qabdanii. marii kana la shanaffannee laphee akkasii marii la shanan na qufee jira la shanaffatti na qoyaan ammoo Shira godhara. shira godhuu. Eh, Waa dhaquu. Naan hin beeknu shana. Hamtuu yaadu. Hin beeknu. Kalaas eegaa atuu nu kaadde waan mariidhaa wanni tun waan dhuunfaatti jennee wal mari'anne anaa fi firiinii fi atii fi geeleen tiyya. Akkamitti yaadni kun hin jiru jetta? Atii fi isiinis bar kaa'imtittiidha. Kaa'ina. Warra gartee jaarsa fiidhaa. Haaya nuti kaa'ina. Nama barbaadu. Haya, Barbaadanii marii maqaan keenya zeeta irraa meerallaa. Zeeta dhaq dhaq irraa godhan. Nama barbaadu gartee mataa irra jala jigeessi. Sa isin abdii. Dachiiwwan godha. Dachiiwwan godha. Waan addatti si Isinii waa nama godha. Nuti moo Qilleensarra teessanii nama sodaachisuu fi kana taate malee. Akka Ayyee taadiila gootanii obboleessa keenya ni baafne ilmaan obboleessa keenyaa teessanii viidiyoo 15 fi 55 Si waraabdan. baasee Baaftanii si baasee si baasa baaftanii si har'a baasa ilmaan san baraafne ganaa qadiyyaan bar ilmoo guutee ganaa isinis bar itti seenu teesse. Akka nuti ilmoo Si namaa jeessa ilmoo. Akkana mana kanaa Akka jaa gabbaata isinaa. Ati jeessa. Isinuma isinumaatti mee garatti ejjeesse. Nuti mee Ati jeessa. nu agartee jedhatiin Isinumaatti mee Nu agartee ejjeesse. Ragaa jedhe. jira ragaa. Gurbaa kana nurra dhorkitamu hin dhorkitu. Maal siraa dhorka? Farada imaa raasa kasatoo maal Ni dhorkitamu. Farada nurra kaa'u jira bara kamiyaa. Farada harka keenya jira bar kaayee dhiisee ganaa inni. Harka keessa ka maali? Harka keenya. Geelati yetti yaaddaa harka keenya jira. Abdii takkaan haasoytanii isa? Waan Tasgabbii ilaal qalbii Ambar tasgabbii takkaan haasa'u. boohee busaatti isin hin lakkaawaa. Nuti moo hayyee ibsaatii qaba. Boohee busaatti. Hayyee. Waan namni tuffatuutu waa nama godhaa dhageessa moo dhageechi kan Oromoo irraa. Eenyu haa gootan isin? Nuti ka tuffatte Duudaa waan nama Nana miidhagaa keenya taate dhaggeeffame. malee. Namni sodaataan dafeeti haala haala firaa nama dhahaa jiran. Ammoo namni jirtuun dafee dutaan miti akkas ilaa inni. Ee maaliif akkana dachiisaa maa gootan? Amma obboleessa kee waan baafne atis deema obboleessa kee sana. Obboleessa Obboleessa Bikkoo keenya obboleessa ni keenya jiru san baasa. baasii Ni baasa. Himi maqaa Hammee himi. lafa hunda Barbaadee ni Obboleessa dhabe. Lafa hunda- Farsaa baasuudhaaf itti qophiidha ijaa isa. Qophiidha. Eh, Qophii isaa taate duuba maal waliin barbaaddan? baasuudhaaf Obboleettii jalaa maal barbaaddan? Inni maal barbaaddan? deema amma. Akkam gootan isin? Akkanatti. Akkanumatti. Miila abdi fuutee achiin geessisaniin isaan achi dhaqxee nu hojii baafta. Miila abdiin achi geessan ati si ol darbineetiin gara lameen gabbaafna harka. Akkas ta'e. Akkasitti akkam ilaalan. Akkuma Ana itti darbitanii achitti darbinee Itti dhufu gara. eessa na darbitan? bakka wayii dara geessee beektaa. Siif beekan siisan hundaa'u. Amma waan maali wanni mataa nu qopheessanii? Wanni mataa si fatteessinu. Dubbiin siraa baasu dubbiin yoo dubbiin tolaan sirraa baaste sirraa baafne yoo tolaan hin baasu jette immoo dirqama sirraa baafne dubbii. Dirqama Dhugaan kan sii maanni dirqama sirraa baafne. Mee Ammoo wanummaan jila kana ta'a abdaniif kaayyoon keessan maali? na dhageeffadhu na dhageeffadhu. Kaayyoon keessan maali? Obboleessa kiyya bakka obboleessa kiyya jiru harkeetiin ammas dura mana kanaa bahanii naan jaanii. Ati mee maaliif waan Viidiyoo harkaa mana qabdu bakka ulaa mana keessee sanii dhaqii hunda bakka sana. ulaa mana sanii hunda irraa sowwareetiin ni geessisaa hojii. Maal dhaqin diini? Gaafadhu. Sii quba qabatan hunda. Sanuuti laf qilleensa hunda maraamarree harkaa qabnaan jettanii. Tana firiin Bakka bobbaatanii galtanii galtanii yaada si kana beekna. firiin nuu kannee bara hangasi bahan malee silaa sanaa Silaa fireen nuu kan nu baate hangasi hangasitti baanii. jarjaraa hin dhaqa silaa isi Silaa baate malee jarjaraa galantiin Firiinis jawaadii hojii nyaateeti. Amma ni himtamu ni. Aboo siyaa nyaatu siyaa nyaatu. Gataa kaatee isa Maal babbaddee? Saafara nama godhan ta'u maali? Kanaa isa tummu deema. Naa gadhiis. Naa kan. gataa Guddina udduudha. kana dhugaa ibseete. Ammoo kanumaanuu an Joonsiin alaa wallaa Joonsiin asirra sakaalee akkas hin tattabadda. Akkam biraa laala. Ati moo? Ee. Sii geeba hojjaa geeba. Dhalaan jambar maal jedhanii muka qabboo. Walla. Ayyee muka qabbooti. Maamme Dhiirti immoo muka ejersaati. mana gee keetiin daf jettee Ammoo ustee abrii teenya goote maal taata? Amrii tam. Abrii tiyyaa fi tageelee tiyyaa goota. Amrii ibliisaatii fi sheexaanaatii fi kajinniitiin godha. Ee shayxaanuma kana jala bulta shayxaana taatee barate maa laa shayxaanummaan kee qaamni kiyya si tuqe shayxaanati. Situ inni hoola. Baara Gattaa egaa kanatti hin gatiniiti. Inni. Maal inni barbaaddan? Waan barbaadnu fayyada. Obboleettiin kee fayya qabdi. Obboleettii obboleettii akkam obboleettii kiyya abdii obboleettii kiyya farsaanii fi abdii sin dhukkubsinii obboleettii dhiigaan na danfa gute obboleettii attu kana ni keessaafuu dura obboleettii tee sanuu dhabamaan godhe yoo atin nagee keetiin akkuma ati obboleettii teeti hadoottu kanattiin obboleessi kiyya farsaan na hadoochu jira obboleettii tee obboleettii Maaliif isitti na hiikan duraan jalqaba? Gaafa kana. ati maal obboleettii Oo, akkasii miti. ni jaalatta obboleettii yoo jaalatte maaliif du'aa sallamsiifta Sallamsiite sheekaa keessanii naa kan. Na dhageeffadhu. Jawaa deebi. Hattuu yaa Shumaateen Keessan. wal keessaa qaban. Isaa wajjin wal keessaa qaban. Hiza koo wajjin. Bakka geessan. Wal keessaa Ammoo amma obboleettiin tee nu harka jirti Arra isiniis akkam barba. taata Laalala arra bar isiniis bakka namni dhaqu san dhayxanii obboleettii tiyyaaf gadhiisuu teessan. Nuti moo. Maashaallah. Manaa hundee teessan Mana keessaa akkas gaashii akkas seeqeenyeeti. Obsi haasaan sii qaba. Obsi. Lubbuu Lubbuu tiyyaan nagee Amma haala ubbaa sii gabbaa kana ayii. ubbaa kana taphattanii haasoftan kana nagee haala sii gabbaa natti rabbi waliin nu fidee miti. Arra teessan guyyaan kaa akiraati. Ati teetii nagee ani baata. Ati teetii nagee ani baata. Eenyu? Nagee bayi nama taanaan ni rigan. Ati nama taanaan bahuu Na dandeenya. qabda. Kayi bayi siin qabu. Mee miila Maal Mee dhaabbatu daqiiqa takka dhaabbatu. Harakaata godhi. Ganaa. Harakaata godhi. Amma isinuu tuffadhee ni jira. Ay kayi deem. Kayi deem yalla. Numa kanaa si fide. Obboleettii teenaa kan na Ol kayi deem kaa kalaas. Hin deemaa. Obboleessa na. Obboleessa siin kan nu kayi deem deemuu dandeenya. Agarsiisa. Harka keenya keessa jirta. Ol kayi deem deemuu dandeenya. Harka keessa hin jiraachuu ta'e ammoo obboleettiin tee ni jirti moo ni jirti? Beenu Hin beeknu obboleessa ol kayi deem. Ilmaan sii too. Hin beenu obboleessa. Walumaanuu. Bar isaanii jechaan bar goda meeqa hirriba dhabee bar gubadhee gartee har'a isaan as baasee bar. Eessi Akkasitti obboleessa kiyya achi ayaanni na dammarame isii ayaanni sii dammarame. Ayaanni keessa qabdi siin dammarame. Obboleessa kiyya achi ayaanni kiyya na dammarame. Ayaanni kee obboleessa kee dura dammarame. Ee amma kaareetti obboleessa Namni kiyya achi obboleessa kee dammareessi. Namni obboleessa kee dammareessi. Atis obboleettii ta'e dammarte kaa. Bultii keessan Sadeen dammartanii. warra akka tokkooti kaa. Atis obboleettii ta'e dammarte. Obboleettii kee Wal maaliif dammarte? fakkaattii wal barbaaddi. Obboleettii bar abdii kanneetiin baasee bara. Maamne harka nu kan sadeen warra akka tokkooti. Nu salaami. Hamaan. Nu salaami. Awwaal billaan jedhaa. Nu salaami. Waan salaamanii dhabame. Waan salaamna kan inni hadiyyaa Kayi deem deemu fayinaan. Amma bara amma akkasii miti. Deemuu ta deemuu isin harkaan hin qabdan ka'ee. Harkaati qabna wallahi deemu Kamiin sana deeqa qaqqattanii. Wallaahi isa. Mee daqiiqa takka. Amma bara wanni hangan isin bira qaxxaa inni beektaa? Obboleettii kiyyaa fi ilmaan siidhaan agarsiisa. Hin garsiifnu. Dhiira taanaan nu gaafachuu danda'e kunoo. Ati. Mana kanaa gabbaatan kaawwaas wallaalla. Hayyee Mana kanas kayi kana. bayi. Hayyee. Nama taanaan. Ajaa'iba qabdanii. Amma dubbii dheertuu dhiisaati. Obboleettii keenya agarsiisa. Obboleessa kiyya naafiti. Anillee obboleessa kiyya naafiti. Obboleessa kiyya naafiti abbaa isiin garsiisa. Obboleessa kiyya. Isiin abdi feetee na farsaan fadha obboleessa kiyya. Obboleessa kee feetee ilmaan isaa sana. Ana obboleessa kiyyaan fedha. Atis obboleessa barbaaddaani. Ana obboleessa kiyyaan barbaada. Obboleessa kiyya yoo baafte. Ilmaan isii obboleessi isa kiyya daadaa ayyuun ati isa isuma. ija lamaan kanatti Ka ilmaanii. Ilmaan isin moo? Isiin isa daadaa ati isa Isii isuma. adaadaa ta'a? Ammoo. Ilmaanii fi haadha guutee karaa meetii adaadaa taate. Sabsinnaqu. Laanta. Simmoo siin ta'uu hin dandeessuutu. Sinnaqu Ati sanii moo? sinnaqu. Ati barri bakka irraa dhalattee yoo namni si Sanii beeku. sinnaqu. Waan Bakka obboleessi irraa ati obboleessi obboleessi keenyaa bara. Ati obboleettii ta'e. Isin lama akkam Akkanatti obboleettiin obboleessaa miti wal- obboleettiin kee bar bilisa. Obboleessa kiyyaa Obboleeyyan bilisa. keenyaas bilisa. Obboleessa kiyya bilisa namaa. Obboleeyyan keenyaas. Tuutan kaasummiin tuutanii. Siittu ga'e ta'uu ofii dhadhamaasee Isiniif fitinaa dhale. Si. Summii siittu ga'e. Isiniif fitinaa dhale. Nu Silaa obboleessa keetiin tuqu baatte. Atis obboleessa keetiin tuqu baatte. Yoom Bultii tuyne? bultii maarree kiyyaa obboleettii kiyyaa maarreen godhe jee si hojii jiraata. Arra godoon kallee keessaa dhaabachuu jira. Deetee maa fuudhin? Arraattis Amma obboleettiin bara akka tokko taane. obboleettiin teelaa Obboleettii akka ta'e kanaan jarri hin barsiifne. Amma bar as bar amma waa takkaa bar mana kanaa nu gabbaasa. Waa lama. Maal? Haa. Takkitti kutuu yoo hakuchiisuu. Si kuchiifna kan. Si kuchiifna. Si kuchiifna. Si kuchiifna. Hayyee nu laalta akkamtu si kuchiifna. Samaa qabdattan isin. Akka akkasi galfadhu takkaa si kuchiisu. Isin rabbi beeka. Rabbi abdanna. Rabbi maal Ati ni beektan? beektaa rabbi. Ati ni beektaa rabbi. Ati ni beektaa. Alhamdulillah. Obboleettii ati maal daa'ima maal taa'e du'aa deebira geesse baba. Diina san bira du'aa deebira. Obboleettii ta'e faa maal fitu geesse? Yoo beekte. Diinaa inni. Jawaadeen diinaa. Du'aa deera jee rabbii keeti diina keeti. Jawaadeen diinaa. Du'aa deen maal? Ilmaan san akkam godhe? Ani diina keeti du'aa deen. Ilmaan Furmaateen. ilmaan san ilmaan abbaan ilmoo irraa ajjeese irraa dhiqee kafanatti godhee uwwisee Ilmoo kam irraa ajjeese? uwwisee gabbaase. Ilmoo eenyu irraa ajjeese? Kijiba. Ati irraa ajjeese ilmoo. Kam? Ati irraa ajjeese. Isinii ajjeese. Yoo? Ilmoo kam ajjeefne? Mee waan jiru dhagee. Haa ta'u wajjin ajjeefne san baasa ashaaraa irratti. Kammee Hin qaanfatu gurbaan kun mee karratti dhagee. ajjeeftanii. Ta'u wajjin ajjeefne saniin baase. Tajamaanni keessanii hojii tumtan. Achi tokkoffaan kan hojii ajjeefne. Garaa keessa tumtanii. Ajjechaa taanaan qadiyyaa. Isaan nu tokkoffaan qajeelchee ati kan hojii. Basaasii eega basaasii taate siin nu qajeelche. Anaa Si isin qajeelche. si nu qaba ajjechaa. Eessatti ragaa qabdanii?